Hamzaan kam? Awwa dabilii kanarratti fayyadamaa gaa dabilii kanarratti. Hamzaa kamtu dhufe? Ah, Hamzaa Haji! Ah, ay, ay. Lamaan baay'isa guys. Bishaan dhugeeraan osoo nama bishaan hin dhugin jedhu ka'ee bishaan. Wallahi Haji kun ajaa'iba nama kami ati garuu. Bishaan ka'ee dhugeeraa jiru. Aboo bishaan dhugeeraa jiru. Maal? Bishaan Hin dhuynaree? Nullee hin dhuynaree? Osoo nama bishaan hin dhugin dhugin jedhu. Hamza abbaa fedhaa horiiti. Nama adabbii keessatti hayyee hayyee jedhan isin dhiisu. Du'een bada malee. Bishaan kaatee dhugdee miti. Aboo Obboleessoo kaa adabbii nuu fudhadhaa sa'aatii ofitti hin gubinaa isin namni snipe godhee isin nu deebisu hin jiru. Kai. Isinitti himnu moo daqiiqaa naa dhumatu? Irraa hin qabbanoofne adabbiin naa fudhadhaa karaadha isinii banama. Itti himnu oo eeyyama isaaniitiin isinitti himna moo hin eeggattan? Rammee fi Abdusee. Seera geemaan cabsinaa namni abdii muru geemarraa. Yoo isin kana snipe gootanii deebitan ani ofii qaxxaama fedhii kiyya. Dhugumatti dhugumatti. Maajirti namni jiru bara. Obboleessoo. Waan akkanaa ka kennuu danda'u warra nuu kennu malee warra isin biraati miti. eh? Maaltu ta'e homuun taane boo? Anuyyuu Koomentiin barroofnan giraa gabbe Hamzaan dhufe jennaan. Hamzaa kan bara Hamzaa keppi moo? Laa Hamzaa malaaxaadha Hamzaa keeppitii miti. Giiftara kiyyatu Hamzaan dhufe jennaan maaltu maal ta'e minaamin jedhan. Omuu anu omuu arge. Wallaahi giiftiin gooticha kanaa na dafisiise qabbana kanaa na dafisiise. Allahu akbar bar gilaavii hin qabna guuranne mee amma hoo Keenya rabbuma Adabbii tokkoffaa. adabbii tokkoffaa Bilis taraa tana. ammallee gilaavii fudhanne thank you gilaavii lama qaba Adabbii tokkoffaa. ittim Shintibeet irraa hin fagaadhone iskin ji'a jirti. Shintibeet keessa gadi qabdaniit ayilaandii akka jirtuuf hin jirreen irraa laaltanii Akkatti na- isin irraa laalla. Ee bishaan itti naqxanii taraa jaha naa dhuydan. Lammaffaa barbaree matatti hin naqatinaa barbaree habala tokko guutuu bishaan osoo irratti hin dhuyne wallaahi kijiba keessanii habal tokko jechuun guguddoo hangam takka naa nyaattan bishaan irratti hin dhuydan. Lammaffaa lammaffaan maal naa gootan beektanii achi gara galtanii hudduu teessan tana achi deebiftanii quba gartee hudduu keessa naa ruuxanii kanatti ol qabdanii afaan kaayyattanii naa nyaatu afaan keessa kaatanii xuuxan. Hanichoo jedha aboo hanichoo hin jiru sawiyyu. Rifeensa inni ramme ready. Hachii koo jedha. Adabbii afraffaa. Rifeensa kanatti asiin amuranii Adabbii afraffaa. Ansoolaa qabdanii. Amsoolaanis gaa rifeensa kadii rifeensa hamaa. Obboleessoon kennaaf. Wallaahi adabbii tokko hin fudhu. Maamma Bayaan adabbii isaa fixate maa adabbii Maaltu si galche usi ati Abdusee mina gabbaa haa jedhu. Adabbii tokko hin fudhadhu kana booda. Baay'ee Maaliif seera Jaalattee fudhatta. Ansoolaa qabdanii gaafii si Maamma Bayaan gaafataara. adabbii himee kan maaltu asii si Ani qaxxaam hin adabamu Maamma Dhiise Bayaan Maamma maal Bayaan adabbii aboo dhiise. Hojii asi as baa inni. Jazba maal Ansoolaa abbaa qabda. keetii maal Ansoolaa keessa ansoolaa adabbii qabda. waan reediin immoo akkatti jira. Dunqooro. Ansoolaa qabda. Maamma Bayaan maal ajjaaf adabbii keessa galee Maaltu si galche 100 haa himu mirga qaba geema. Maal ajjaaf hima kan isaa fixatee mi hidhe himee. Maaltu si galchee jedhee bar fudhatu inni fudhatu kan inni jedhe kan Okay, sadii saba inni dhalaa jalqabaa. bakka Wal dhumatti. gubeera adabbiin maali maamma Bayaantu seera cabse. Obboleessoo sodaatte bahuu hin dandeette hin danda'ama bahuun. Bahuu wanti jedhamu tokko hin jiru. Taphataa Sodaannaan Mahammad Ansoolaa uffattanii isin lamaanuu ansoolaa uffattanii shaampoo Geema dibataa qaba. shaaworiin Kan aseentan. adabbii Mahammadtu Hin qabinaa geema boo geema Dhageeffadha ansoolaa uffattanii shaaworiin aseentan obboleessoo saamunaa shaampoo dibattanii. Ansoolaa ofirraa hin buustan laal mammarattanii wasaytanii ajibaatan. Ummanni fan ta'uu qaba. Aareetii maaliif geema ergitan si adabbii fudhadhaa Aboo anaa miti anaa miti maamma biyaan gargaaru. Ah kan fudhattan. Adabbiin keessa wal gubeen jedhe Mahammadtu balleesse bara. Aboo Abdusee bayi baqa bayi sodaatte bayi. Bayi. Sharmuuxaa bayi. Ante Bayi nurra. እናቴ አፈር ትብላ። አንድ ነገር አታወራ። Abdusee bayi. አንድ ነገር እንዳታወራ። ደንቆሮ ከብ Obboleessoo ግማታ bahuu hin dandeessa. አፍንት Kuma takka himuu mirga qaba. Dhageeffadhu. Maamma biyaan kuma takka himuu mirga qaba. Ati garuu sana isaa keessaa bahuu filatte. Gimaataam. Dhageeffadhu. Maama bayaan 1000 himuu mirga qaba. Ati immoo sadiin inni Himuu sii kenne danda'u qofa kan isaa filatta. fixannaan himuu Maaltu danda'u si galche? fixannaan. Sadiin isaa qofa keessaa filattaati. Kanaafuu maalajjaadhaaf isatti himuu Dhibba jette tokkaa seera jedhu maal si galche? 100 ta biraa tarreessu. Ani ka biraa kennaadha. Seera kee maan cabsin himtee mi callisii Teetu taa'e. tokko cabse. Sadiin ofii himate. Sadiin ofii Maal himate. harkatti qabdaat? Ka biraa yoo haasaa oole rakkoo qabu haasaa oole ati garuu ka fudhattu sadiin isaa keessa fi tokko kiyya keessa. Let's go. Ka fudhattan fudhadha. Maal Kan maal fudhattan. jettan? Adabbillee hin harkifattan. Ani maaliif akka ta'e Maal maal ofii. abdii seedhaa bara ammaa isin dhageeffatu jira maal maal jettan? Adabbii kennallee fixretti nu fudhadha. Ka fudhattan Adabbii fudhadha. nu jijjiirayyee fooxaadhaan shaaworii galuu hin qabnu. Hin jijjiiru. Maama bayaan adabbiin kee kamiif kam? Adabbiin xiyya adabbiin tokkoffaan sagaraa keessa gadi qabdaniiti akka afaan waa keessa gabbuu aan nu argisiiftanii achitti bishaan laayitanii achi laayitanii xarasaa jannaa dhuydan. Adabbii lammaffaa barbaree tan akkanatti kaban tokko guutuu barbaree naa nyaattan. Adabbiin barbara kun nyaattan bishaan irratti hin dhuydan. Adabbiin sadaffaa achi garagaltanii quqquba hudduu keessa ruutanii afaan keessa naa fayyaddan hanga taphni dhumutti. Akka nama Afraffaa ansoolaa uffattanii shaaworii seentan. Shaampoodhaan. Kan fudhattan. Bishaan ammaa keessaa si dhugaa maama bayaan. Itti qabdi. Atoo Kubbaayyaa jaan dhugu kubbaayyaa lafa Anis dhisi. bishaan ammaa amma keessaa si dhugu. Wallaahi billaan fudhadhu. Kubbaayyaa ja'a tokkocha hin hir'isinaa qaldiin hin jiru. Kubbaayyaa ja'a wanti jedhamu hin jiru. Indee garaa nu haguutuuf moo? Haa guutu. Lama Numaan nu isin- galche. Filatuu dandeettan. Adabbii sadii isinii afur isinii galche. Habiibi gaafa nan saddeet isinii kenne diddanii lamatti hin deebisu. Shanitti gad deebisne shanitti shan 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 shan. Shan. Ansoolaa hin qabu ansoolaa. Abbaa kubbaayyaa lama reedii. Kubbaayyaa lama nuun baasu. Ayyaa kubbaayyaa afur gara bideen afur. Lama lama lama. Afur kaa'aati goleessoo. Ooftee ooftee tokko deebisuuf deemta. Wayi afuruun gara fi arba. Afur ayyee. Gaafa nuti isinii kennine lama malee fudhachuu hin dandeessu. Tokko gad deebisnee bar saddeet irraa gad Ee deebisne. gaaree amma lama lamaan ta'e lamaan isin gaafa san diddanii fudhatan nullee lamaan san fudhanna. Ka Barbaree mataa keessa nama hin nyaatti. Kam fudhatte Abduseen? Ee takaraa kartee jarri. Nutu fira sinii ta'a habiibi. Aboo sagaraatti gannu qabaa jedhu. Sagaratti gannuu qaba. Sagaratti gannuu qaba. Geema qabaa jedhu. Yakkaba gannuu qaba. Let's go. Oo nu jabaadha gaa. Oo nu reedi nyaata nyaata tura eegisi. Mee sila manuma keessa deemaa jiranii qo'i gaa. Ani hin dhiisan wallaa biyya. Eessa dhiista? Anaan hin jirtu anaa bira. Tokko naa laali kaa tokko naa laali. Maali bakka keessa? Yaa bada mee dhiisi reedi an narratti dhiisi anaa gaafata hunda isaaniitu. Qabi kaameeraa qabi. Hudduu sagaraa irratti qabi. Wallaahi hudduu achi achi keessa ruuqee keessa ruuqee harka harka mee achi harka waan bareedu qabi gad. Kunoo jira. Abaa harka harka achi keessa kaa'e gaaramne. Ayyee Bishaan itti itti maama naqee bayaan. kaameeraa itti gessiisi yaalan aramne. Harka keessa kaa'e. Waan keessa jiru isaan keessaa fuudhee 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 Keessa jiru maama bayaan Aboonni dhiisee harka keessa keessa jiru. kaa'e gaa duubaree. Kunoo. Laawamuu keessa hin jiru karaa mee akkana irraa kan jijjiire qofa laata. Akkanatti nu godha Abdusee ayyaa achi kaa'e ayyaa Abdusee deemati. Naa itti naqin sanuma waraa biraan mee. Xalasaa afran gugguutiin dhugi. Hudduu harree seenu ofii qollofi hudduu harree seenu ofii qollofi habbaa lamarra sin dhugu. Addiina. Wallaahi wabillahi. Afur afur barbaadna afur afur. Nan baasu kun Nun baasu. Sin baasii yoo fedhe sin baasii. Wallaahi billahi. Addiina. Qixaatii biraa fudhadha ansoolaa uffata shaaworii seenaa. Abdusee maal hojjetaa rasa? Xiqaarta. Maal godhaa jirta? Abaaboo ta'e naa guutaa. Xiqaara si'a. Obboleessoo xiqaarta moo? Wallaahi akka fedhe godhe isin Wannoodhaan itti naqi. Jaardaliidhaan. Dafa. Qoy qoy.